Allahu Allahu yaa mootii olaanaa, laka alhamdu rabbi, nuti si faarfanna. Nu jalaa qallatus qabna islaaminna, osoo nu dhawwaate meessumaa binna. Ulamaa hordofuun ka'aa kunuunfanna, shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana, shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana. Allahu Allahu yaa mootii olaanaa, laka alhamdu rabbi, nuti si faarfanna. Nu jalaa qallatus qabna islaaminna, osoo nu dhawwaate meessumaa binna. Ulamaa hordofuun ka'aa kunuunfanna, shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana, shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana. Hunda jiruu kiyya halkanii fi guyyaa, har'a fudhannuufe waan filannoo kiyya. Achoomallaan jetta yaa obbolaa kiyya, dubbadhu moodiisu malkoona wayya. Nan dubbadhanniisu fedha rabbii kiyyan, waan jaalarran goore har'a deemsa kiyya. Osoo achiin tarre gara ergaa kiyya, nageenyan gaafadha obboleeyyan kiyya. Nimaan nurratti tole halkanii fi guyya, kan nurratti ta'e haqa obbolaa kiyya. Kanumatti haanse siniif haa dhiyaatu, salaamun alaykum obbolaan koo martu. Nageenyi rabbicha sinirraa jiraatu halkanii fi guyya hunduma keessattu. Tikee isaa keessa sinaa mararfatu, gooftaan ilmi isa nu haa obaafatu. Akka ilmi nama oruu obaafatu, jini jara kaa'e itti jallifatu. Gooftaan danda'aadha nutti haa guuttatu jenneeti kadhanna Khaaliqa olaanaa. Shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana, shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana. Alhamdulillahi gooftaas nu kaa'e, waa meeqa bareegala sheeka jala taa'e. Wallahi ni maada rabbitu nuuf taa'e, ammas nin faarfadha irra deddeebi'e. Kanumaa wajjinu fideerraa nu gaahe, alhamdulillahi yaa rabbi ol taa'e. Kanuu galcheen biitu faaruu kee danda'e, halkanii fi guyya yoon irra gattaa'e. Osoo akkanamaati eenyutu as gahe, keessaa'uu wallaaba tarumaan galmaahe. Ahlu tawwifaani waan jararra gahe, mootiin abbaa hirre dhufee nurra taa'e. Gidirraa gidircha mataarra nu kaa'e, nama diiniif yaadu lafarraa haxaa'e. Ani ibsuu hin danda'u waan gaafa san taa'e, xiqqaatee salphaate saree gadi taa'e. Takkichummaa rabbi namni ragaa baahee, ariihamee deema dirqii itti taa'e. Abuu Zayyir kunis gaafas dhiisee bahee, achi keessa bulan du'atu murtaa'e. Gariin sheeka keenyas areeda buqqaa'e, manni hidhaa guutuun jara qofa ta'e. Sheekotaaf daraasa achitti wal gahe, ibsuu osoo hin taane seenaa nurra gahe. Faaruu rabbii kiyya karaarra nan cehe, kana yeroo biraaf amma lafa kaa'e. Amma kunoo dhufe karaattas deebi'e, isinittan hima waan rabbi naaf fe'e. Jaalala keessani waan inni naaf ta'e, isinan jaalladha kan rabbumaaf ta'e. Kanarratti argu kaaliqni olaanaan, shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana, shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana. Kana himuu miti kaayyoon har'a dhufe, galata rabbii ko omarra na dhufe. Funaannadhee nuufe walitti guduunfe, silaa galcheen fiitu yoo walitti fuufe. Halkanii fi guyya tarumanni dhufeen, ergaan kiyya har'a waan qabadhee dhufe. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ergaan kiyya har'a kana ilaallata, darajaati qabdu maaluma fakkaata. Rabbiin si jaallate asin si kaayyata, ati immoo kana ta'uuf tattaaffii gaafata. Ulamaa ta'uu jechuun hanjamaa fakkaata. Akkanatti ilaalte ati laaftuu seeta. Ibidda akkaami irra tarkaanfata? Balaa si tuqaatu obsaan sukuumata. Warasa ambiyaa akkanatti argata. Firii itti naqebe namni irraa gurraata. Darajaa isaanii ol fuun Rabbi goofta. Umurii isaanii tursiisuu lamoota. Bakka isaan kutaani lafatu fakkaata. Beekumsi badeeti jaahilli fudhata. Kanarraa nu tiksi yaa Rabbi amaana. Shakkiin qabnu yoomu haqqi jarra'aana. Shakkiin qabnu yoomu haqqi jarra'aana. Allahu Allahu yaa mootii olaana. Lakal hamdu Rabbi nuti si faarfanna. Nu jalaa gallatus qabna islaamiina. Osoo nu dawwaate meesuma binna. Ulamaa hordofuun ka'aa kunuunfanna. Shakkiin qabnu yoomu haqqi jarra'aana. Shakkiin qabnu yoomu haqqi jarra'aana. Yaa gamtaa bareedu gamtaa majmu'a, ani sin jaalladha maaluman siif ta'a. Wagguu galmeeffattu seenaa mimmi'aawaa bakka aara galfi jiruu kiyyaa caaya. Walitti qabamne waliif taane faaya hundi barsiisota yaa gamtaa mi'aawaa. Lubbuu waliif dhaabu an fidaan siif ta'a. Martuu wal kabaju wal jalaa dagaaya. Seenaa baay'ee qabu tarumaan galmaa'a. Akkuma galeetti lafarra ol ka'an osoo takkonaafin hundi nama caaya. Qubsiisuuf jedhani dhaaltota ambiyaa. Namuu waan niyyaate Rabbiin galmaan gaha. Xiqqaachuu jaraatiif yoon duubatti je'an. Namuu waan dandeetti matumaan lafaan gaanii diinii Rabbi qubsiisuu dhaga'an. Barata barsiisan namuu itti ka'an gargaarsa Rabbiitiin kunoo itti gahan. Amiirtonni jaaras hedduu dhalaffaan markaza adda addaarra walitti dacha'an. Waa'ee marii kana walitti haasa'an. Isaanis ni qabu beekaa dura bu'an. Manguddoo jaraatiin walitti haasa'an. Hawaasatti fiduuf marii deddeebi'an. Doktor Sumayyaa fi amma Samsaan faanii Sameera faa jedhan hundumtuu waliini. Hundi amiiraani hedduu lakkoofsaanii kan seenaa galmeessan taruma taraanii. Fakkeenyaaf hantuuqe dura bu'aa isaanii manguddoo jaraafa jajjabduu dhugaanii. Ebeluuf ebelu jarruuni beekaanii walitti dhufanii seenaa dalagaanii. Dhageessan ilaale waan jarri ta'anii martuu wal jaallatu addaa yoon bahanii. Akka waliin dhaabneef rabbuma bahanii adda adda hin baanu yoomuu wal qabanna. Shakkiin qabnu yoomu haqqi jarra'aana. Shakkiin qabnu yoomu haqqi jarra'aana. Allahu Allahu yaa mootii olaana. Lakal hamdu Rabbi nuti si faarfanna. Nu jalaa qallatus qabna islaamiina. Osoo nu dawwaate meesuma finna. Ulamaa hordofuun ka'aa kunuunfanna. Shakkiin qabnu yoomu haqqi jarra'aana. Shakkiin qabnu yoomu haqqi jarra'aana. Arkaan ilma namaa ulamaadha beeki. Nuti isiniin tolle nu dhiqamte harki. Adda addaan nu baasan baaxilaa fi haqqi. Alhamdulillahi sin qabaachuu warqi. Bakki isiniin jirre inaa wasaaqi. Addumaa nuun beekan baaxilaa fi haqqi. Hundi jiruu isaanii walumatti laaqi. Yeroon sinii ibsu siniif kaa'ee fakki. Rabbiin sodaan beekan hunduma jafaaqi. Hunduma dhallama namaan qabu shawqi. Wallaalli dukkaana hirribaa dammaqi. Kalaama Rabbicha mataatti afnaqi. Yaa namni barbaaddu daandii sirrii haqi. Kan sitti xiqqaanan jennee achi siiqi. Karaan isaa bal'aadha feeturra burraaqi. Karaa kana baasuuf hedduu targe cinqi. Jamaan salaftoota warri daandii haqi. Takkumaatu hin jenne nan jaarradha fooqi. Irra nuuf dabarsan keenya ulamootiin. Isaan hordofuuni haqa kootiif keeti. Isaan nuuf kabaja dhaaltuu ambiyoo. duratti waan isaan qunnaman nun gahuu keessatti yeroo hammaan dura akka hammaamiiti balaan dhuftu hundi jararraa eegalti. Seenaa waa'ee kana yeroo hedduu fuuti yoo rabbiin aan fedhe baallama kan kooti achiin tarkaanfadha maqsuuda kan kooti qubsiiftanuu lama fakkii ansaaroti. Ansaarri Madiina ofitti as yaamti hundumtuu wal saamu waliin jechaa kooti walii wajjin qabna qabeenya kan kooti siniif fidaa baha lubbuunti kan kooti jechaa wal simatu gammachuu keessatti obbolummaan diini wama hunda caalti gariin jecha dhaba simachuu keessatti jaartii kiyya fuuta keessaa filatteeti siifan qulqulleessa rabbumaaf jedheeti yaa jaratti sana ofirra sifeeti bootaa waliif kennuun muslima keessatti bareechi ilaali akkana fakkaatti har'a wal kaatani bakkuma kanaatiin qubsiisa ulama irratti hundooftani yaa jarri lafaatan hundumti keessanii kan kameeraan qabe akkuma jirtani bira dhaabbachuudhaan yaadaa fi qabeenyaani keessatti hirmaachuuf gammadii dhugaani tokko lafaan baadu deebisaan rahmaani carraa kana argu galata galfaana nurraa qeebalaadhu yaa rabbii olaana shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana. Allahu Allahu yaa mootii olaana laka alhamdu rabbi nuti si faarfanna nu jalaa qallaatus qabna islaamiinna osoo nu dhawwaate me'eessumaa binna ulamaa hordoofuun ka'aa kunuunfanna shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana. Erga lafa ga'e abbaa zahir kooti takkumaatu hin jenne nan fudha hiraafti galeetan dalaga haadhaaf abbaa kooti diinii rabbii baru malee jibbaa miti hawaasa musliimaaf ergamuu jedheeti ulamaarra deeme walii gurrateeti sheekolii biyyaarra hundarra deemeeti akka daa'ii keenya Sheekh Usmaan Durriiti gattaa'ee barsiisus hedduudha mi'oofti Sheekh Abdallaa Adam goota fiiqiif mooti barsiisaa waa hunda doktora biyyaati doktora Abuu Zahir irraa barateeti qalbii qofaa miti doktora qamaati Sheekh Sharaf Jamaal fa naafis abbaa kooti min kulli fanniidha achitti argamti Sheekh Watar lammaffaa jechuun maqaan isaati irra hedduu nama keessatti beekamti bahara ilmiidha daakamte yoonumti damee bal'ifatan dirabbii keessatti Abuu Zahiraarra ilmuma isaaniiti kan hin tuquuf yaale armaan ol keessatti kan wajjin hin turan barnoota keessatti garii irraa dhiise yeroodhaaf jedheeti dhiifaman gaafadha hundumtuu amaana shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana. Allahu Allahu yaa mootii alaana lakal hamdu rabbi nuti si faarfanna nu jalaa qallaatus qabna islaamiinna osoo nu dhawwaate mi'eessuma binna ulamaa hordoofuun ka'aa kunuunfanna shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana shakkiin qabnu yoomu haqqii jarra aana.